Tuota dawat tuota kenya amma dabarin kan uduti oromia media network ra udu kaban yesnif dianira udu jin an mamad murkamati jawar mamadi fi obbo bakala garba guyarda mana murtid ya tu jadame egama uso jiran hafun himami abukato kadir bullo aka dubataniti sawa isan ham bisanif amma fin barre garu abboti alanga fi abukato wan isani ko fatane dadacha mana murtiti argamne jadan jawar mamadi fi obbo bakala garba fati kabenya jala ugurame fi kama motumatin jala fadatame aka gadir isanif dadacha mana murtiti di fatane turan nutus kana hodofun dadacha mana murtiti gafan ni jiran obbo kadir ha ta male abban alanga qorannu dabalata na barbaach sawante fi qabeyni ugurame akka gadilla kifamne mana murti fi yada diyefate gama brotin daddachi mana murti bellem harda kan bellem abba alanga fi policy federala himata hidam tota kanaratti akka diyefatani fture ha ta male himanni diyate kan hinjirre ta'u kan himanni obbo kadir saati amara e gale hidamun jara seran ala ta'u ibsani jiru hojjettota o en kesan namon sagal dibe covid-19 kabamun hadda dadacha mana murti irati akka hinargamne ta ulle obbo kadir himaniru jojari lalti se ki zelami kabnu yae kabne me shati nati tarati dorka ke menalti se yeno lesne tre yeno semezati atana lenga de dia in kanjeri otatu akka ta kanan atta debi kenani lani debi kanan san kanjeri kabin san jafatan kunni kela kadena andanya matkaji ni kekaraman tadi esen malak kiyafi mesha malak yake sujuru ka wanna en ko ba tikal garamu akkana di famu sirana ni jada kaban kadi doto sama jerami man polisi mero man isa sakatang mesha kana kanan ke tiwan tefi orang naik sangat juga namun si exhibit ini lebar baik soal kesi jadi ia mungkin kamu kaji dengan mana langkah kaji biasa namun kamu wah kabin yang mati yang mati dalam masa yang jelas mungkin pakai jadi biasa ni jawar Siraj Muhammad Tukufa berkali garba dalam masa Hamza Adana Burana Sekarpa Shamsuddin Taha Arfapa Lalasa Jusufsa Shalafa David Abdata Jaffa Yalamon Kasafa Surdurfa Jaisu Tarrafa Sadiqafa Bashir Hussein Salgafa Kamrat Hussein Kudalafa Sabuka Kago Kudatukufa Akane Bimitya Kudalamafa Bukana Jurius Kudasadi Bola Tibbili Kudafafa Fi Adam Juri Kanjir Ujara Kala Nani Kudisya Mbua Arbati Yara Yari Matama Lamafa Sudiri Sibtimu Akata Sanyaku Zatani Kalafu Kami Mima Nisa Kan Matama Lamafa Sudafa Kudafafa Fi Media Wa Umani Kan Makasani Tim Kan Mahani Kanjiran Kesatu Polisin Kan Kabate Konkulata Kodi Nisa Sadi A Jatani Sati Turbatani Sati Nam A Konkulata La Kushisa A Jatani Sati Turba Sati Sati A Sadafa Konkulata Kodi Nisa Sadi Jaja Shanturba Katare Bamaka Media Oman Nijin Gan Mahis Kanakan Pakkatu Kabin Kununi Wan Ibn Yakkayu Jatan Yukal Yerka Uji Yerka Si Kanakan Pakkatu Wan Dibal Garaman Furakaman Kan Wajadu Konkulata Tukku Laj Fakirna Si Kiyata Fakirna Si Yerika Kan Dua Sekuni Kan Gale Karasi Rana Latin Mante Fakirata Sura Bas Ibn Sati Chantan Yisagar Tukaku Baraku Madama Jadai Kewar Ibn Tukku Di Amatan Dua Tukku Ibn Tukku Musti Bersin Sati Kamera Fakirate Gafin Nidwati Suri Intang Kanjir Nidwati Kambramo Wai Adab Dali Rin Kenani Jirani Sedap Karat Aka Dumarat Kankaran Satu wai akaunti matiwan nalang sedi Man merci wakti amani Berarti ci Yo bise Infano Mormin kamnu kanjir Bukana Akat sanu Akit dikasi Hamma Jirai misal di sini Sini berbahas Kaji do kesaman mesti Masih kita isi Mormin kamnu Bukana Kampakatu Esyoto Dadu cikan narat Bu Jawari Si Jawari kuni Dadu jalan sekian Kanilana Wara Syakan tu Takut cukup Fahad Takut Arfa Fawr Jadal Yen Hamza Fahilar Sekiti Hamma Pagunya bersih apa ni kita? Ina tahu ni sebenarnya ada pun tidak ada injur karena aku pagunya bersih apa ni kasih ada mana hidup di sana ni kerana ada kerja. Kendera mu bujawari si mera nama kuda ni lah sekali. Hamba dah apa sahaja ni kita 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 biasa saja. Karena aku isan itu isan itu lah sekali. Hamba saat ini kerana kita jangan fikir kita berbeza. Dan ia ada mana kau kerana ada mana ini. Ina melihat ada injur mana mesti lewat dia sebab ini.
Kalau zaman ni bakal dia neti aku merban dresa tu re nama aja zaman mesti anak ega udin gadin tu ni kan ni masa tu dia sini jarak sana kadang tahun saya ada kan aku anak di sana tu dia ni dia kan kan aja kan bramo orang aku dah bicara tu wai gadinnya ke poin ni nak sesuatu nama kita ni nama kita apa pun dia nam tadi yang pergi kita nam kita nam kita nam kurang tu dia kan kurang kening kita kasih nam kurang kening kita kurang dia kan orang ni hati mana nam saja ni kalau nak korang nak kau mana ni ni ane kerja tu kita tapi kan hati kerja tu kenapa nam orang sekarang tu dia cuka apa ni pasal kan kalau kita nam saja ni kurang dia kan orang ni karena pada mu korang nak kau mana ni orang kerja kambing kan orang ni karena orang tinggal Ministeri Fayyaa Itoophiyaa mana mari bakka bu'oota uummataaf dhimma filannoo biyyoolessaa barakanaa ilaalchisee yaada gorsaa dhiyeesse. Qabiyyeen xalayicha keessatti filannoo biyyoolessaa Itoophiyaa kan barakanaa sodaa faffaca'iinsa vaayirasii koronaatiif yeroo karoorfamee gaggeeffamuu dhabee ture amma faffaca'iinsa vaayirasicha biyyattii keessatti to'atamee waan jiruu fi haal duree fi of eeggannoo guutuudhaan filannoon adeemsifamuu ni danda'ama jedhama. Faamat Fantaallee akkatti anatti ni qindeesse. Minister Fayyaa Itoophiyaa ibsa xalaya mana marii bakka bu'oota uummataatiif dhimma filannoo biyyaalessaa barakanaa ilaalchiseem yaada gorsaa dhiyeesseem. Qabiyyeen xalaya ministeerri fayyaa barreesse kana keessatti hammatamee jirus filannoon biyyaalessaa Itoophiyaa kan barakanaa sodaa faffaca'iinsa vaayirasii koronaatiif yeroo karoorfametti geggeeffamuu dhabee ture. Yeroo ammaa kanam faffaca'iinsi vaayirasichaa biyyattii keessatti to'atamee waan jiruuf haal duree fi of eeggannoo guutuudhaan filannoon adeemsifamuu ni danda'ama yaada jedhu mana marichaaf kan eerudha. Buuruma kanaanis manni murtii bakka bu'oota uummataa bara hojii waggaa shanaffaa guyyaa har'aa kanam walgahii ariifachiisaa adeemsisaa jiru irratti dhimmi filannoo kun akka yaada marii isa jalqabaatti ilaaluun irratti dubbachaa jiraachuu miidiyaaleen mootummaa gabaasaa jiru. Gama biraatiin murtee ministeera fayyaa kan ilaalchisuun yaadonni gamaa fi gamanaa hayyoota fi paartilee mormitootaadhaan calaqqisuu jalqabanii jiru. Kana duras boordiin filannoo biyyaalessaa utuu uummata hin mariisisin maqaa koronaatiin filannoo dheeresseem. Ammas ammoo murtee uummataa malee erga mootummaan diraamaa ittiin sagalee uummataa hatuu danda'u mijeeffatee booda filannoo hayyamaa malee duras ta'uu ammas dhugumatti uummataaf yaadanii waan raawwatan hin qabani jechuun yaadonni adda addaa toora marsaa hawaasummaa irratti dhagamaa jiru. Gantoonni paartilee morkattootaan oduu mana hidhaa jiranii paartiiwwan jajjaboon kun ammoo rakkoo keessoof saaxilamanii osoo jiranii waajjiraaleen paartiiwwan morkattootaan godinaalee irra jiran qaamolee nageenyaatiin cufamanii osoo jiranii mootummaan ilaalcha siyaasaaf qofa namoota faallaa yaada isaa qaban hidhaa filannoo adeemsifamuuf hedduun kun filannoo wayyabaa ta'ee milkaa'umsaa shakkii guddaa kan uumudha jechuun namoonni siyaasa adda addaa dhimmicha irratti xiinxalam kennaa jiru. Dabalataanis mootummaan sodaa fulbaana soddomaa booda heera maleessummaa fi barri aangoo mootummaa dhumachuu jalaa of baasuuf yeroo xiqqoo ofiif kenneem akka waan filannoof qophaa'aa jiru fakkeessuuf ministeerota isaa waliin diraamaa inni barreeffates ta'uu mala shakkiin jedhuun calaqqisaa jira. Yeroo ammaan kanatti hooggantoota paartilee morkattoota biyyattii keessaa obbo Baqqalaa Garbaa, Jawaar Mahammad, Dajanee Xaafaa, Lidatu Ayyaaloo fi Iskeendar Naggaa dabalatee namoonni morkattoota mootummichaa ta'an hedduun mana hidhaa jiraachuun ni beekama. Godinoota gujii lamaan keessatti haala nageenyaa ulfaataa dhufe jedhan jiraattota gidduu kanneen yaada isaanii oomishaniif kennan. Guyyaa kaleessa waraanni raayyaa ittisa mootummaa Itoophiyaa manneen jiraattota hedduu kan guban ta'uun himame. Faayizaa Iliyaas. Godinoota gujii lamaan keessatti waraanni mootummaa nageenya jiraattota golaa jiraachuun dhaga'ame. Gujii lixaa aanaa dugda daawwaa keessatti. Reebichaa fi hidhaan hammaatee itti fufee jiraa jiran jiraattonni namoonni shantamatti dhiyaatan torba tokko keessatti kan hidhamantu namni garasii dubbifne OMN'tti hime. Poolisoota addaa Oromiyaa fi poolisoonni idilee waliin ta'uun sababii shanii deeggartan jiru reebicha namoota nagaa irratti raawwachaa jiran kan jiru namni garasii dubbifne kun haalli jirus ulfaataa ta'uu hime. Gujii bahaa aanota akka Harqalloo, Waadaraa, Gooroo, Doolaa fi Liibaan keessatti guyyaa kaleessa waraanni raayyaa ittisa mootummaa Itoophiyaa manneen hawaasaa kan guban ta'uu namni kun itti dabaluun ibsee jira. Haalli jiru hammaataa ta'uun walqabate
namoonni hedduun iddoo jireenya isaanii gad lakkisuun gara biraatti baqachaa jiran jedhan. Haalli jiruu gaarii mooti isuma duraasan fakkaata isuma waggaa lamaan darbanii sanii wal fakkaata. Reebichaa fi hidhaa isuma sanii namoonni hedduun naannoorraa baqatanii jiranii. Namoonni hedduun baqatanii jiranii kun ammoo kaaga nama shantamaatti waanuma kana keessatti lamanii jiranii. Wallin keessatti walumaan qindaanii baddii kana raawwatan warri gubuu walumaan jiran. Kun sadiin milishaa fi humna addaati warra humna raayyaatti sadii. Alaa ammallee raawwatamaa jira. Namoonni hedduun baqatanii jiranii gara naannoo biraa baqatanii jiranii kun namni hundi hidhamee jira. Dubbatullee manuma keessatti ukkaanfameera. Haalli jiru kana fakkaata garmalee hama. Gama biraatiin fulbaana soddoma booda mootummaan seera isaa eeggatee hin jiru kan jedhu jiraataan kun waan herree jedhe mootummaan dirqama hojiirra oolchuu qaba waan ta'eef. Fulbanaan booda mootummaan uummanni ijaarrate malee dhaabbataan seera isaa guute hin jiru. Mootummaan amma jiru kun aangoo seera alaa itti fayyadama taanaan biyyattiin kana caalaa gara wal waraansaatti tarkaanfattee ijaani. Irreecha bara kanaafis qophaa'aa jirra kan jedhu uummatti kun uummanni Oromoo yeroo kamiyyuu caalaa bara kana xiiqeen irreeffate irree isaa diinatti agarsiisuu qabaa jechuun yaada isaa goola ba'e. Harargee lixaa aanaalee akka ciroo fi mi'eessoo keessatti waraanni mootummaa mallaqa uummataa humnaan saamaa jiraachuun himame. Qonnaan bultoota horii isaanii gabaatti gurguratanii gara mana isaaniitti galaa turan irraa birriin saamamaa akka jirus jiraattonni ibsanii jiru. Usmaan Baayyuu dabalata oduu qaba. Waraanni mootummaa Harargee lixaa aanaa mi'eessoo fi magaalota naannoo san jiran keessatti mallaqa uummataa humnaan saamaa jira jiran jiraattonni. Kellaa mi'eessoo ciroo fi albarakatti iddoo jedhamutti qopheessuun nama waal daldalatee gabaadhaa galu kiisa isaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti mira. Godinichatti gocha kana hawaasa irratti kan raawwataa jiru poolisii Oromiyaa ta'uu himuun ajaja muummichi ministeera biyyattii Dr. Abiyyi Ahmad tibban humna waraanaatiin uummata saamaa jedhee dabarse sana poolisoonni Oromiyaatiis hojitti hiikaa jiran jedha namni dubbifne kun. Namoonni sammuudhaan batisanaa ciroo qofaan mi'eessoo kellaa irratti batisanaa ciroo kellaa irratti akkasumas ciroo bira. Naannoo hundaa akkasumas magaalota Oromiyaa hundaa keessatti saffisamaa jira. Poolisii Oromiyaatiif saffisaa jiru. Maallaqa garsii humna kudhan yoo qabaatte harkaa fuudhamaa kan jiru taanaan naannoo qabaatte deemsan jechuudha. Sababni maallaqa amma haala jijjiirraa maallaqa kanaa wajjin maallaqa guddaa socho'aa jira. Magaalaa kan biyyattii kanaan maallaqa kanaa jiidhaa jira waan jedhamu akkuma qabu ministeera Abiyyi Ahmad jedhamu kun amma tana haala waan kana irratti baasee lafsiisaa uummata saamaadhaa yeroo waraana waan eegge fakkaatti. Qonnaan bultoota oomisha isaanii looniif gaala gabaa baasanii gurgurachuun maallaqa gudunfatanii gara qe'ee isaaniitti deebi'aa turan adamsanii daandii irratti qabuun birrii isaanii harkaa saamanii jaras hidhaa jiraachuu dubbata. Maddi kenna kan Harargee lixaa irraa odeessa kana nuun ga'e. Magaalaa Meeshoo keessaa namoota gaala gurgurachuu galte hanga birrii kuma danamaata qaqqabatee jiru. Sababa guddaan inni mootummichi maatii jiruu taatee jiru maallaqa saamaadha maallaqa isaanii ooltee waan jedhamu labsii baasee jira. Sababa saniitiin maallaqa saamtee jira. Loltoota mootummaatiin Oromiyaa bakkoota hedduutti saamichi maallaqaa uummata irratti raawwatamaa jira waan ta'eef hawaasni keenna of eeggannoo guddoo godhuu qaba jechuun dhaameera. Qeerroon kun. Uummata naqanii danuu maallaqa keessan akka qabatanii hin deemne qarshuma godhanii ol jechuu yoo sanii ooltee sirni saamamu waan ta'eef uummata biyyaaf danuu barbaadu. Mootummaan kun sirni isaa kufuuf laafee waan jiruuf abdii kutatee waraana harkaa qabu bobbaasee uummata saamsisaa jira waan ta'eef miseensonni poolisii fi raayyaa ittisa biyyaatis hawaasa keessaa bahan deebi'anii saamuu osoo hin taane gocha fokkisaa kana dhiisanii qabsoo uummatatti makamuu qabu jechuun dhaamsasaa dabarseera. Uummata tiksanii uummata saamu kanaaf sila qaama waraanaa kanaan akka karaa uummata keessanii deebisanii qabsoo uummanni Oromoo gaggeessaa jiru kana faana akka bu'uuranii dhaabbata isaanii dhaamu barbaadan. Saamichi waraana mootummaatiin uummata irratti raawwatamaa jiru kun Oromiyaa iddoowwan garaagaraatti hammaatee itti fufee akka jiru himamaa jira. Harargee ba'aa aanaalee akka Dadar Harmayyaa Jaarsoo Cinaaqsan keessatti namoonni hedduun kanneen ajjeechaa aartistii Haacaaluu Hundeessaa hordofuun hidhamanii turan hangamaatti murtii takkaa malitti manneen hidhaa keessatti dararamaa jiraachuun himame. Kana malees saamichi loltoota mootummaatiin raawwatamaa jiru hamma ta'e itti fufee jira jedhan jiraattonni Na'imaa Umar dabalata oduu kanaa qabdi. Godina Harargee bahaa aanaalee akka Dadar Harmayyaa Jaarsoo Cinaaqsanii fi kanneen hafan hedduu keessatti ajjeechaa aartistii Haacaaluu Hundeessaa hordofuun namoonni baay'een hidhamanii jiraachuu jiraattonni OMN itti himan.
Namoonni hidhaman kunneen irra hedduun isaanii osoo mana murtiitti hin dhiyaatin mana hidhaa keessatti gidirfamaa jiru. Magaalaa Dadar keessatti namoota hedduu dhibbootaan lakkaa'aman kanneen hidhaman keessaa warra maallaqaan mirgi wabii eegamee fi manni murtii akka bahan ajaja dabarse. Poolisoonni jijuudhaan hanga ammaatti mana hidhaa keessatti warri dararamaa jiranis danuudha. Namoota hidhaman kanneen keessaa dargaggoota qofa kophaatti baasanii himata dharaa irratti banuudhaan dararaa akka jiranis jiraataan magaalaa Dadar irraa yaada OMN filaate addeessee jira. Kana malees saamichi waraana mootummaatiin hawaasa irratti raawwatamaa ture amma daran hammaachuurraa kan ka'e waraanni mootummaa namuma karaa irratti arge hunda qabee maallaqa saamaa jiraa ja'a. Addichaa caaluu boota itti wal qabatee guyyaa guyyaa namni haayinii taatuma argee amma namni baay'ee namni dhibbaa lakkaa'amaniidha jira. Nama kana keessa mana murtii dhiyaa caaluu duratti hidhames ni jira. Warri sanbootatti hidhames tajaajiltoota baay'ee jira. Akkanumatti qarshii irraa guuranii mirga wabii osoo ja'anii gaafatanii qarshii saniin osoo hin baasin hanga amma mana hidhaa jiranis ni jira. Waan wal qabatuun jiru jechuudha amma mana hidhaatti ammaan tana eeganii fi guyyaa sadii mokkaanidha. Ijoollee nama 23 keessaa baasanii ijoollee qeerroo qofa himata irra bananii. Kukkaan himata irra banan wanti isaan jedhan kun Dadar keessatti hin dalagamne wanni irratti himatan kun. Dadar keessatti wanni guwwateta kan jiru wanni nuti saaminsa duraanumaa oo biyya keenya ittuma jiran akkuma jalqabumaa oo jechuun galgala dukkaana abbootii qabeenyaan isaaman amma nama hidhaa jirru dukkaana isaa duraasaman yeroo hedduu irra deddeebi'anii jechuudha. Saaminsi kun akkuma itti fufi jira achi daldalli gurguddaan akkasii hin jiru garuu saaminsa abbootiin qabeenyaan isaamamaa jiran halkan qarshii ishee qabatee. Aallee jaamtu keessatti dargaggoonni torbaatamaa ol jechuun daballoonni mootummaa. Hanga ammaatti qeerroo nama 70 ol walitti qabanii gidirsaa roorisaa qilleensa addunyaadhaan akka nuuf dhaqqabsiiftan asumaan qaama dhimmi laaluun akka nuuf geessan asumaan dhaamsa. Gola Waaccuu keessatti dargaggoota nama 3 maqaa shanee je'uun ji'oota 7 oliif mana hidhaa keessatti dararaa kan turan yoo ta'u manni murtii bilisaan akka gadhiifamaniif ajajee ture garuu poolisoonni ajaja mana murtii diduun hanga ammaatti mana hidhaatti dararamaa jiru jaamee jira. Walumaa galatti haalli baha Oromiyaa aanotaa fi magaalota garaagaraa keessa jiru kan wal fakkaatuu fi kan hedduu nama yaaddessu tahuu maddeen OMN itti himan. Maddeen baha Oromiyaa irraa yaada nuuf laatan kun dhaamsa isaaniitiin mootummaan ayyaana Irreechaa bara kanaa danquuf dargaggoo irratti xiyyeeffatee waan jiruuf ayyaanni Irreechaa bara kanaa xiiqiidha waan ta'eef Oromoon hundinuu bahaaf dhihaan kaabaaf kibbaan bakka jiru hundaa walitti dhufuun akka duritti kabajachuu qabaa jechuun dhaamsa isaanii dabarfatanii jiru. Ololli ayyaanni Irreechaa barnaa namoota muraasa qofaan gaggeeffamuu qaba jechuun miidiyaalee biyyattiitiin hafarfamaa jiru. Nuun ilaallatu jechuun jiraattonni Wallaggaa Baha'aa Aanaa Gudayyaa Biilaa irraa OMN fi yaada isaanii laatan mootummaa dhukkubaa COVID-19 dahoo godhachuun shira xaxuuf yaalus nuti ayyaanichaa bifa qindoomina qabuun gaggeessuuf qophii xumurree jirra jedhan hordofaan Mohaammed Dabalataa Oduu qaba. Miidiyaaleen biyyattii olola ayyaanni Irreecha birraa baranaa namoota muraasa qofaan gaggeeffamuu qaba jiru bal'inaan hafarsaa jiru. Oromoon waan isaa ta'uu fi hin taane ofii isaatiif murteeffata malee mootummaa miti kan isaaf murteessuu qabu jedhan qeerroo lixa Oromiyaa irraa bilbilaan dubbifne. Ayyaana Irreecha baranaa kan fulbaana 23 fi 24 hora har-sadeetii fi hora Finfinneetti kabajamuuf deemu ilaalchisuun mootummaan sababa tatamsa'iinsa dhibee koronaatiin walqabateen ayyaanicha irratti namoota muraasa qofaatu hirmaata jechuun miidiyaalee biyyattiitiin labsaa jira. Qeerroon lixa Oromiyaa irraa bilbilaan dubbifne mootummaan dhimma Irreechaa kana irraa harka isaa sassaabbachuu qabas ja'an. Nuti qeerroo Wallagga Baha'aa ayyaanicha bifa qindoomina qabuun gaggeessuuf qophii barbaachisaa ta'e hunda xumurree jirra jechuunis dubbatan. Hoggantootaa fi hayyootan Oromoo mana hidhaatti guuranii namoota hanga murtaa'een ayyaana Irreechaa gaggeessuuf yaaliin gama mootummaatiin taasifamaa jiru hin milkaa'u. Oromoon akkuma asiin dura godhaa ture dhibee kanaaf of eeggannoo barbaachisu taasisuun ayyaana guddaa kana baranas hedduminaan ba'ee kabajuu qaba jechuun ibsataniiti jiru qeerroon bilbilaa yaadanuuf laate kun. Godina Wallagga Baha'aa Aanaa Gudayyaa Biilaatiin. Miidiyaan kamillee irratu dabaluu mootummaa waan ilaallatu natti fakkaatu gama koodhaan. Hawaasa kan miidhuu fi hawaasa kan fayyadu hawaasni mataa isaa ofii isaatiin beekataadha. Garuu Irreechi baranaa Irreechi waaqeffannaan baranaa kan isaaniin dabarsu yookaan kan caalu waan fakkeenya burqaa tokko ukkaamsanii karaa shanjaa dhoowwu namsha yoo du'ee namni 500 bu'u Oromiyaa keessatti karaa kanaa hin danda'amu Irreechi baranaa Irreecha mirgaaf Irreecha addaa ta'ee natti argamaa jira gara fuulduraa.
Dubbiin kabaja ayyaana irreecha birraa baranaa ilaalchisuun namoota muraasa qofaatu irratti hirmaata jechuun dubbatame kun oromiyaa guutuutti qeerroo fi qarree keessatti mufii uumuun eenyutu irreecha irraa oola jechuun yaada isaanii ibsachaa jiru. Oduu keenya xumuraatiin qeerroowwan godina Baaleetti argaman irreecha bara 2022 bifa adda ta'een kabajuuf haal-duree hundaa xumurre jechuun dubbatan. Kaadireen bilxiginaa fi qaamoonni nageenya mootummaa Itoophiyaa irreecha bara kanaa gufachiisuuf jecha shira xaxaa jiran jechuun qeerroon Baalee irraa dubbifne tokko bilbilaan OMNT himi. Dabalata oduu kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Aadaa fi duudhaa uummanni Oromoo ittiin beekamu keessaa irreessi isa tokko. Ji'a fulbaanaa keessaa uummanni Oromoo waggaa waggaadhaan naannawa haraa yookiin lagaatti walitti qabamuudhaan bagaa bacaqii gannaan baaftee booqaa birraatiin nugeetta jechuun waaqasaa galateeffata. Haaluma kanaan qeerroowwan godina Baaleetti argaman irreecha bara 2020 bifa adda ta'een kabajuuf haal-duree hundaa xumurree jira jedhan. Mootummaan Itoophiyaa kan amma biyya bulchaa jiru kun irreecha uummanni Oromoo baroota hedduuf kutaa Oromiyaa hundarraa wal ga'uun kabajataa ture kana gufachiisuuf jecha shirrii kaadireen bilxiginaatiin uummata keenya irratti xaxamaa jiru kun atantamaa nurraa dhaabbatuu qaba jechuun qeerroon Baalee irraa bilbilaan dubbifne kunneen OMNT himanii jiru. Irreechi kan kaadiree mootummaa qofti wal filtee deemtu osoo hin taane kan Oromoon hundi bahaa dhihaa fi kaabaa kibbaan itti wal ga'ee kabajatudha jedha qeerroon yaada nuuf laate kun. Irreecha bara kanaa irratti uummanni Oromoo haala adda ta'een bahee hara Finfinnee fi harsadee irratti gaggeessuu qaba kan jedhu maddi kenna kun yaadannoo bara 2016 namoota 700 ol guyyaa takkaatti itti hidhamneef sanis yaadachaa hooggantoota keenyaa kanneen badii tokko malatti mana hidhaa keessatti hiraarfamaa jiraniifis sagalee ta'uu qabna jechuun dabaleen nuuf himeera. Irreechi Oromoo biratti hiika guddaa qaba. Irreecha jechuun irree jechuun humna jechuun kanaaf iyyuu warroonni mootummaa kana biyya ammaa bilchaa jira fi jiru kan sirrii lakkinaa kun uummata keenya bakka bu'uu hin danda'u waa'ee irreechallee dubbatu hin danda'u osoo miliyoona ta'an uummata keenya kan ajjeeffatan qalaa kan hidhaa jiru waa'ee irreechallee nuun beeku nu hayyoota qabna abbootii gadar qabna uummanni Oromoo ammootu abbaa kana dhufe qabani jedhamu hin jiru tokkummaan baane irreeffannee harka Finfinnee fi harsadee irratti irreeffannee tokkummaan. Asoo keenya jabaanni akkasitti geeffatu qabna malee mootummaa waan haganni dhufee haganni hafaan hojii jiruu dhiyoon barbaada. Wanni isa adda bahuuf immoo jiru hayyoon keenya hedduun isaanii mana hidhaa jiranii mana tokkonaa keessatti hidhamaa ajjeeffamaa jiranii gaggeeffamaa jiranii sagalee saniifuu walitti dhufnee dhageessifannee Finfinneen akka handhuura Oromiyaa taate irreechi humna akka ta'e irreechi tokkummaa fi ilmaan Oromoo fi Oromiyaa akka taate Oromiyaa bareeddu san akka taate agarsiisu qabna. Mootummaan biyya bulchaa jiru kun hanga fulbaana 30 akka fedhe ta'uu danda'a. Garuu qophii kabaja ayyaana irreechaa irraa harka kaasuu qaba kan jedhu qeerroon Baalee kun fulbaana 30 booda seeraa fi heera biyyattiin illee yeroon isaaniif qabame waan raawwatuuf mootummaan seera qabeessa akka hin taane ammarraa itti yaaduu qabas jechuun dhaamsa isaa dabarfateera. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduun har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne kanuma gama ogummaa teeknikaatiin Abdii Jamaaltuun dhufaana ture an oduu dubbisuun Mohaammad Morkamaati.